Dr. Sudara Gifattoota Itoophiyaa nagaa keessanii yeroo darbee akkuma beekamu baay'ee isaa kan amroosiif hojjechaa ture Amaarffaan kan beekamaadha. Ragaa afaan Oromoodhaan kan isiniif qabadhee dhiyaataa jiru waa'ee kutaalee Kiristiyaanummaa maayilii yookaan immoo Kiristiyaanummaadhaan wal qabatee macaafa keenya maal nutti makan jedhu kana dura ilaalaa ture jechuudha akka YouTube kiyyaatti. Haa ta'u malee garuu akka bu'uura jedhaman Kiristiyaanummaa waa'ee Kiristiyaanummaadhaan wal qabatee bu'uura jedhaman soolaawwan shanantu jiru. Soolaawwan shananii wal qabatee har'a soolaawwan lama ilaalla jechuudha. Soolaawwan kunniin keessaa soolaa Scripture na soolaa Kiristiyaanummaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Soolaa Scripture kan jedhu maayini kan jedhu waliin ilaaluun barbaachisaa. Kiristiyaanni tokko wantoota bu'uuraa inni qabaachuu qabu keessatti inni jalqabaa maayini soolaa wanshanan kan sirriitti beekuu danda'u sirra jiraata jechuudha. Kanarraa kan darbee namni tokko ani Kiristiyaanii jechuudhaa fi Scripturedhaaf yookaan immoo macaafa qulqulluudhaaf bakka inni kennu baay'ee murteessaadha jechuudha. Bakki inni macaafa qulqulluuf kennu yoo gadi aanaa ta'e Kiristiyaanummaa keessatti yookaan immoo Scriptureedhaaf iddoo inni qabu gadi aanaadha yoo ta'e namni kuni waa'een Kiristiyaanummaa isaatii xiyyeeffannaa isaa gochuun barbaachisaadha jechuudha. Yookaan immoo waa'ee Kiristiyaanummaa isaa check of gochuun isa barbaachisa jechuudha. Sababiin isaa macaafa qulqulluun waa'ee Kiristiyaanummaati nuuf kallattii nuti ittiin gara Kiristoositti dhiyaannu yookaan immoo kallattii nuti ittiin gara Waaqayyootti dhiyaannu keessatti isa baay'ee barbaachisaadhaa fi murteessaadha jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee nuni akka Kiristiyaanii tokkootti yeroo nun amma kana keessa jiru keessatti wanti yeroo baay'ee akka salphaatti nuyi ilaallu waa'ee sagalee Waaqayyooti jechuudha. Sagalee Waaqayyoo gaggeessaa afur qulqulluudhaan barraa'e. Phaawulos Xiimotewosiif gaafanii barreessu maal jedhanii ergaa Xiimotewos Islaamaffaa boqonnaa 3:16 fi 17 maal jedhanii barreeffamoonni qulqullaa'oon kan isaan barraa'anii gaggeessaa afur qulqulluudhaan akka ta'e ragaa ba'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Aboon guddummaan kan fudhatu barraa'uu macaafa qulqulluu keessatti harka Waaqayyoo yookaan afur qulqulluudhaan kan ta'e dubbata jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een macaafa qulqulluu akka waan salphaatti yookaan immoo just akka waan Kiristiyaanummaa noormaal akka waan kitaaba dubbisanitti namoonni yeroo baay'ee yaadan jiru jechuudha. Garuu inni beezikaaliidhaa fi baay'ee murteessaadha jedhamu Kiristiyaanaaf maayini sagalee Waaqayyooti yookaan immoo Scriptureidha jechuudha. Scriptureidhaaf amma nuyi iddoo hin kennineeti yookaan immoo Scriptureidhaaf bakki nuyi kenninu baay'ee gadaanaadha yoo ta'e Kiristiyaanummaa keenya gaaffii keessa gala jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochuu nu barbaachisa? Namni tokko akka Kiristiyaanaatti wanti isarraa eegamu maayini sagalee Waaqayyoodhaaf iddoo inni qabu baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaafiyyuu yoo iddoo sagalee Waaqayyoodhaaf iddoo inni qabu gadaanaadha taane Kiristiyaanummaa keenyaaf illee maal gochuu nurra jiraata jechuudha. Deebi'ee of gaafachuu nurra jiraata jechuudha. Ani sirriidhaa jechuu danda'u nurra jiraata. Yoo akkas hin taane nama waa lama dhabee taana jechuudha. Nama waa lama dhabee taana jechuudha. Kiristiyaanummaa keessattis gaabbii yookaan guutummaan arganne isaasitti immoo abbootii inni qabnu garaagarummaan inni uumu jechuudha.